Oromoo kutaa kudhanii keessaa wanti manatti singalcheetoo manatti singalchee mana sirraffisu maalin rakkoon keessan maalin taayee danda'aatu sinbite moo Shimallis Abdiisaa sinbite moo maalin inni sin mana galtanii mana keessa rafaa jirtaniif ka'aatiif falmadhaa yookaan immoo gadi ba'aati nuti ilma goobana daaceeti jedhaati dubbadha nuti ilma goobana daaceeti akaakayyuu keenyatu boollaa nuu ka'aa jira jedhaa dubbadha sinii galee siidaa goobana daacee nuuf dhaabbachuuf deema jedhaati dubbadha ergaf gabbaatanii falmachuu waattanii wallaahi billaahi likki keessaa sinitti himnalmaan goobana daacee mooraalii keenya nu cabsitan jechuu mooraalii keenya nu cabsitan ilmaan Tuulamaa mooraalii keenya nu cabsitan goonni barbanni ijoolleen amboo gara galgalaa lafa gaggara ka jedhame sun maqaa bichaa nu gootan jechuu maqaa bichaa nu gootan waa tokko bu'aa tokko nuuf hin buusne jechuu kan aangoo gubbaa jirullee ilmaan Tuulamaati kan ilmaan keenya ficcisiisaa jirullee kan Harargee keessatti waraana irra labsee ficcisiisaa jiru Shimallis Abdiisaa ilmaan Tuulamaa ka'aati falmadhaa bakka Shimallis Abdiisaa maatiin isaa jirutti mataa faffacaasa bu'aa tokko nuuf hin qabu jechuu wallaahi billaahi natu mataa keessan sin facaachisiisa erga gabbaatanii falmachuu diddanii ilmaan Tuulamaa ka'aati gabbaati falmadhaa bar akka amma sirumaa barka mararaa guddinaa Jimma keessaa lafan qabnu nama qabnu Jimma keessaa lafa malee jedhesan Tuulama keessaa nutillee nama qabnu yoo lafa taate malee lafatu ko Oromoo malee ilmaan goobana daacee ka'aati falmadhaa akkami gabbaatanii dubbattan akaakayyuu keessanii boolla sinii jira akkami gabbaatanii dubbattan akaakayyuu keessanii boolla sinii ka'aa jira siidaa Minilik sinii dhaabbataa jira akkamitti ilmaan Tuulamaa ergachuu malee uummata ergachuu baane ka'aati gabbaati falmadhaa Oromoo kutaa 11 keessaa wanti mana singalchee sirraffisu maalin wanti Oromoo kutaa 11 keessaa garaan sin bichisiisee ilmaan keenya kalee kan ficcisiisaa jiru wallaahi billaahi ilmaan Tuulamaati natu likkii keessan sinitti majechuu anantala Tuulamaatu likkii keessan sinitti marga gabbaatanii falmachuu diddanii sinii galee ajjeechaan irra godina shawaa keessatti mee lukkuun tokkittiin ajjeefamtee ilma keessanitu du'ee bar Harargeen dheengadde nama meeqa siidaa ala Sillaasee ofirraa bittinsitee bar otoo sin jirtanii otoo godinni addaa Finfinneetoo jiru siidaa Minilikii dhiisaati argitanii ijoolleen naannaa Finfinnee keessatti dheengadda du'aa caaluu irratti hiriira baate ijoollee godina adda addaatii baateetoo 4 kiiloo fi maalii keessa jirtu jechuu sinii galee wanti sin galtee sirraffisu maalinni Oromoo keessaa sinii daa'imman kamtu sinii hafame kan sinii raajjeefamaa jiru ilma keessanii bar Haacaaluun dhiiga keessanii bar Jawaarii bar kan miila duwwaa Amboo keessa deeme sanii bar kan mana hidhaa jiru ilmaan goobana daacee ka'aati falmadhaa yoo kan sanii achii nutillee ilmaan sabboontonni Oromoo warri Amboo keessa dhalanne gosa barbaadannee Arsii gadi galla jechuu gosa barbaadannee Harargee gadi galla gosa barbaadannee Walloo fi Kamisee gadi galla jechuu yaa ilmaan goobana daacee mooraalii kiyya na cabsitan akkanani ol mataa ol qabanneen deemne nu gootan jechuu ilmaan goobana daacee dhugumattuu ilmaan goobana daacee akkamitti kaatanii falmattarree akaakayyuu keessanii boollaa sinii ka'aa jira akkamitti kaatanii falmattarree warra abbaa garaatu maallaqa walitti qabate wallaahi billaahi anga barana bara Tigireen aangoorra turte argite bara Tigireen aangoorra turte anga Shimallis Abdiisaa fi Taakkala Uumaa lafa Oromoo characharanii gurguratanii gurgure jechuu ilma keessanitu aangoorra sinii jira warra abbaa garaa aangoorra sinii jira akkamitti ol baatanii dubbattarree ilmaan goobana daacee ka'aati falmadhaa ijoolleedhaan booda beesaa miti ka'aa falmadhaa ilmaan gara biraa waan mataan jiran ijoolleen giincii warri kaleessa adda dirummaan maaster pilaanii kaatee mormadhe ka'ee dubbadhu Jawaariif jechaa miti Baqqala Garbaatiif jechaatiif miti uummata mana hidhaa jiruufi miti wallaahi billaahi Jawaar Mahammadiif jecha toon ta'in Oromummaa keetiif jecha kaatee falmatta sii galee Jawaar yoo jiraatellee yoo amma mirra jiraate kaaree 200 mana irratti ijaarratee jiraata jechuu sinii galee yoo du'ellee kaaree anga namni Jawaari wanti addatti boolla itti qofforanii isaa awwaalamu anguma Haacaaluun irratti awwaalame sana jechuu bar magaala handhuura keessatti mucaa keessan mataa facaasanii bar ilmaan Tuulamaa ilmaan gantuu anatu likkii keessan sinitti ma wallaahi billaahi mooraalii kiyya na cabsitan Oromoo Tuulamaa ta'ee dhalachuu kiyyatti mooraalii kiyya na cabsitan gadi ba'aatii falmadhaa wallaahi yoo diddan Harargee yookaan Baale yookaan achi Gujiitti gadi gala gosa barbaadadhee isin kakadhee jechuu ka'aatii falmadhaa wallaahi billaahi Shimallis Abdiisaa bakka isiniin ga'u akkam Shimallis Abdiisaa jechuun warra kaleessa maaster pilaanii fuuldura maaster pilaanii isinirra farramee gadi ba'aa falmadhaa gadi ba'aatii falmadhaa natu likkii isinitti maa jira warra amantii fi gandummaa wal faana deemu jechuu ilmaan Tuulamaa ka'aa falmadhaa
erga diddanii nuti lukkuu keessan sinitti hima jechuu eessa jira joggiinciin eessa jira shukuteen eessa jira gindibarat eessa jira abuunaan eessa jirti ijoolleen cobii Oromoo kutaa 11 keessaa wanti isiniin sirraffisee isin ciibsu maaliin yoo Oromoon Harargee akkasitti saabattu Arsii yoo akkasitti saabattu Oromummaa isaaniitiif jecha boolli yoo qofaramuuf isin maal abbaa keessanii nuu dalagdan maal abbaa keessanii nuu dalagdan sin Oromoo miti yoo ta'uu baate gadi ba'aatii nuti ilmaan goobana daaceetii keessaa nu baasaa jedhaati dubbadha warruma kaleessa qeerroon bootii bar warri kaleessa Harargee waliin quba wal qabna Gujii waliin quba wal qabna jedhee televizyiinii Oromiyaa miidiyaa niitoorkii irratti ol ba'ee dubbataa ture jechuun ilmaan goobana daacee akkamitti gabbaatanii waa falmattan akkamitti gabbaatanii waa dubbattan akaakayyuu keessaniif siidaa isiniif dhaabuu deema akkamitti gabbaatanii dubbattan eessa jira ijoolleen salaalee eessa jirti ijoollumti Oromoo tuulamaa eessa jirtanii jedhaa bar isin Oromoo hadda keessaa isin Oromoon addaa isin Oromoo Harargeerraa addaa gaafa maaster pilaanii warri ol baatee piippiipettee ol baatee abiyyiin warri aangoorra nurra ficcisiiseerraa abiyya ijoollee keenya ficcisiisaa jira jechuudha warruma kaleessa maaster pilaanii falmachaa ture san ijoollee sana fixanii warra ummaan goobana daacee bichaa tola fattafe jechuudha ilmaan goobana daacee akkamitti ol baatanii falmattan akaakayyuu keessanii boollaasinii ka'aa jira akkamitti ol baatanii falmattan akaakayyuu keessan lafaa isinii baasee isinii wannoo jechaa jira akkamitti ol baatanii falmattan uummata amantii fi gandatti galee yaakii maqaanu nyaatanii ka'aatii falmadhaa ilmaan goobana daacee ka'aatii falmadhaa isinirraa dhalate Taaddasaa Birruu amma bargoota ani intala Taaddasaa Birruuti jettanii bariyoon arbaatanii ani intala Naggasaa Wagii jettanii bariyoon alyaatanii ani Zarii Haacaaluuti jettanii bar Haacaaluun dabeessa akka kee kanaa miti ishii goota jabarbadaati ol baatii falmadhaa ilmaan keessaaf keessattuu ijoollee naannaa ofiif godina addaa Oromiyaa jirtan isin warra dhiiga Haacaalu mixit godhee dhuge jechuu isinii galee isin warra dhiiga Haacaalu mixit godhee dhuge dhugaa jirtuun sinitti hima jechuu wallaahi billaahi anga Oromoon kutaa kudhanii falmatte ilmaan tuulamaa gabbaatee kilimaa tokkoon goone jechuu likkii keessan sinitti himna isin beeknallee isinii galee ummata sa'aa 24 gandummaa fi amantaa gale ummata baandiraa lumuxxii mataatti baatee deemu akkamitti gabbaatanii dubbattarree akaakayyuu keessanii fi abaabilee keessanii lafaa isinii ka'e akkamitti gabbaatanii dubbattan akkamitti gabbaatanii waa kosh gootarree ummata Minilikiif sagadaa ture ummata Lasillaaseef sagadaa ture akkamitti gabbaatanii dubbattarree akaakayyuu keessanii boollaa isinii ba'e akkamitti gabbaatanii dubbattan maqaa keenya nu nyaattan jechuu isinii galee otoo nuti ijoollee naannaa Finfinnee godina addaa Finfinnee waammataan jiran ani ijoollee keenya waammataa jira goota jabarbada amboo gara galgalaa lafa gaggara jedha isinii galee isaanii waammataa jira nama guyyaa tokko nafxanyaaf dhiisaatii saba kamiifuu gadi dhiitameen bulle qeerroon amboo salphina guddaa jala jirtanii ilmaan keessan awwaaltanii ilmaan keessan ajjeestanii daadhii galaaniin dhabdanii barasin ilma abbaa gadaatu aangoo nu jira jedhanitti barka Haacaaluu jabarbadaa nyaatan Haacaaluu goota honneen sibiilaa nu jalaa liqimsanii bar Jawaar Mohammad bar sababa Haacaaluutiif gabbayee hidhamee bar ilma mataa isaatiif gabbayee hidhamee bar ilma tuulamaa awwaala ilma kiyya Oromoo jedhee gabbayee bar kan Haacaaluu ajjeesellee ilma tuulamaa kan Jawaar mana hidhaa darbellee ilma tuulamaati borummoo taakkala'uma aangoorraa nu hari'ame jettanii gabiyaata jechuudha ilmaan goobana daacee ka'aatii falmadhaa yoo diddan nuti Oromoon achi keessaa ija qabnu Arsii fi gosa biraa gadi galla jechuu isinii galee erga diddanii ka'aatii falmadhaa salphina guddaa keessa jirtanii ka'aa falmadhaa gaafa bilisummaa dhufte isinillee Oromoo jettanii baandiraa abaa'oo qabatanii xulxul jettan ilmaan shaarmuxaa ka'aatii falmadhaa anatu likkii keessan sinitti himaa ka'aa falmadhaa mooraalii keenya gannu cabsisiistan jechuu isinii galee otoo Harargeen imimmaan dhiiga bo'aa jirtu wanti isin galtaniif farsoo fi araqee irratti mataa keessan ol qabataniif kan maaliiti Oromoo kutaa 11 keessaa wanti galchee isinii sirraffisu kan maaliiti isinii galee natu likkii keessan sinitti hima Oromoo sabni biraammaa yoo gabbee Arsii keessaa yoo gabbee dubbate waan nuun jettan jechuudha ka'aatii falmadhaa keessaaf keessattuu qeerroon amboo qeerroon giincii kashukutee kan abuunaa gindibarat cobii ka'aatii falmadhaa natu likkii keessan sinitti hima ka'aatii falmadhaa Oromummaan Arsii fi Baalee irratti miti yookaan immoo Gujii fi Wallaggatti miti isinii galee ummaa Wallaggaa waggaa meeqa guutuu waggaa lama guutuu komaandi poostii jala ka turtellee gabbaatee karaa cufattee jechuu walloon kan naannaa Amaaraa jala jirtu gabbaatee hiriira baate jechuu isinii galee
wanti isiniin galchee isin raffisu wanti isin mana farsoo fi mana araqeera waliin gadee isin oofu maalinni ilmaan tuulamaa ilmaan goobana daacee kaafalmadha akkami gabbaatanii dubbatarree akaakayyuu keessanii lafaasinii ba'aa jira akkami gabbaatanii dubbatanillee abaabilee keessanii lafaasinii ka'aa jira akkami gabbaatanii dubbatanillee iigalmaan oromoo wallaahi billaahi iiga arargee fi arsii keessa jige itti gaafatamummaa ka fudhatuu qabu ijoollee tuulamaati mataa raasiniin buunu jechuun mataa raasiniin buunu wallaahi mooraalii nu cabsisiistan maqaa nu nyaattanii biyyee nyaadhaatiisin ilmaan goobana daacee uummata sa'aa 24 taabotatu nuu bu'e jedhee taabota jala deemu jechuun amantiin goyyonfamee warra siidaa Minilikii Gabreelii fi Mikaa'elii jedhee wal jala qabatee deemu jechuun ka'aatii falmadha anatu likkii keessan sinitti makaa falmadha qeerroo ani qeerroo bakka biraa waammataan jiru qeerroo giinci warra bara 2016 diddaa garbummaa agarsiiste kaafalmadha ka'aatii falmadha akkanatti fi jettee dhammaraatittiin ibidda mana qabdee maqaa nu nyaattanii mooraalii nu cabsitan dhiiga Haacaaluu mixit gootanii dhugdan dhugaa Jawaarii akkasitti Jawaar kabajaa keessaniif jecha miila isaa duwwaa kophee baafatee qeerroo Amboo keessa deeme jechuun akkasitti mooraalii keenya cabsitan jechuun dhugaa Jawaarii awwaaltan jechuun warri aangoorra jirullee warri aangoorra ka jirullee ilmaan tuulamaa warri aangoorra jiru warra dhugaa Haacaaluu awwaalee warra Jawaarii mana hidhaa darbee Baqqalaa Garbaa Amzaa Booranaa Abdii Raggaasaa mana hidhaa darbee dhukkuba adda addaa irraan ga'e ilmaan tuulamaati. Sinigalee qeerroon Amboo kaafalmadhaa salphina guddaa jala jirtanii qeerroon tuulamaa kaafalmadhaa salphina guddaa jala jirtanii salphinaan barana ilmaan tuulamaa hanga baranaa salphattanii beektanii otoo Oromoon kutaa 11 dhiiga bo'aa jirtu Oromiyaanarra isi kan keessan damma roobaa jirti jechuudha. Haati Oromoo yeroo hunda gabbaatee dhiiga bo'aa jirti jechuudha. Kan gabbaa nu du'aa isiniin jechaan jirru hiriira nu ba'aa isiniin jechaan jirru isin keessa ba'eeti nyamarii fi maalii keessa ba'eeti kan ilmaan keenya dhumatan ilmaan keenya Arsii keessatti ka dhumatan nyamarii fi karaa Amboorraa kaaseeti ka dhufe isin ka'aatii falmadhaa ilmaan tuulamaa ka'aatii falmadhaa salphina guddaa keessa jirtanii kaleessa bar waan gootummaa keessan Taaddasaa Birruu fi Agarii Tulluu laaltee Arsiin ofi galchitee isin bulchite jechuudha warri kooma diraamaa adda addaa Arsii keessatti sababa amantiitiin dalagaa jiru ilmaan tuulamaatii maqaa nu nyaattanii ka'aatii falmadhaa ilmaan tuulamaa ka'aatii falmadhaa salphina guddaa keessa jirtanii kaafalmadhaa kaafalmadhaa yookaan immoo ilmaan goobana daaceeti jedhaati baandiraa lumuutti qabadhaati handhuura Oromiyaa keessa fannifattanii Amboon keessa deemaati fannisaa erga ta'uu didee jechuudha. Sinigalee erga ta'uu didee Oromiyaa kutaa 11 keessaa wanti ilmaan tuulamaa aangoorra ka jiru isaan kan dubbii kijibaa afuufu isaan kan uummata garbummaa irra jala jiru yaaki ilmaan isaa awwaallatee ilma isaa awwaalee ilmaan tuulamaa jechuun bar nama Haacaaluu dhiiga Haacaaluu dhugee galee taa'ee bar nama dhiiga Haacaaluu qucuutet godhee liqimsee bar otoo sin jirtanii bar otoo qeerroon Salaalee too jiru laga Xaafoo laga Dhaadhii Buraayyuun otoo jiru bar Haacaaluu fuudhanii baadiyyaa Hamboo keessa gadabarsanii qonnaan bulaa keenyarraa argitanii ofii isaaniitiin nurraa ajjeesanii qonnaan bulaa keenyarraa lafa maallaqa birrii tokko walii guuranii isaafannoo dhaaban jechuudha. Oromoon kutaa 11 keessaa wanti ilmaan tuulamaa galte isin wallaahi billaahi bara waggaa 150 irraa kaasee ilmaan tuulamaati ka garbummaa guddaa jala jiru jechuudha. Uummata gabba'ee waa falmachuun beeku uummata hayyuusaa caccabsee foonsaa nyaachuu barate uummata kan mee ilaalaa yaa Rabbi bar ilma abbaa gadaa to aangoo nu jira jedhaa bar nama uummata Haacaaluu qucut godhee nyaate kan Shimallis Abdiisaa silaa jalqaba kan mataa dhoosuu qabu bar ilmaan tuulamaati bar Taakkalee Uumaa namni mataa dhoosuu qabu bar ilmaan tuulamaati bar amma garuu ilmaan tuulamaa guutuun ishii gantuu fi arcaatuu mara intala shaarmuxaa muxxee haadha keetii diqaalaa koottu ba'i sabboontitti shawaa ka jettu diqaalaa kan akka kee kana ergamtu baandir meelaala sa'aatii kanatti illee ijoolleen keenya dalagaan isaan dalagan abiyyiin forofaayilii godhatanii jechuudha. Koottu ba'i yereena shawaa ka jettu koottu ba'i diqaalaa koottu ba'i shaarmuxitti hudduu abiddaa koottu ba'i kan akka kee kana walitti waamamnu jechuudha. Ilmaan tuulamaa
ilmaan tuulamaa salphina guddaa jala jirtanii kaafalmadha ilmaan tuulamaa ilmaan goobana daacee kaatiifalmadha warri kaleessa oromoo garbummaa jalatti hambise ijoollee tuulamaati jechuudha beekaa isaanii ofirraa nyaataa beekaa isaanii ofirraa liqimsaa warra abbaa garaa fi gantuu mana keessatti hammatee uummata jiraachisu jechuudha silaa Shimallis Abdiisaa fi otoo arra Shimallis Abdiisaa arsii ta'e arsiin qaata mataa isaa dhoostee isaa jeeste jechuudha Sirigale ilmaan tuulamaa salphina guddaa jala jirtanii kaafalmadha ilmaan tuulamaa salphina guddaa jala jirtanii kaafalmadha yookaan immoo akaakayyuu keenyatu bakka akaakayyuu keenyatu boollaanuu ka'ee jira dhugaa bar kun indee Minilik boollaa sinii ka'ee taanaan bar akka goobanni daacee boollaa sinii ka'eeti bar goobanni daaceetu boollaa sinii ka'ee akkami gabbaatanii dubbattan siidaa Minilik taansee bar 4 kiiloo keessatti goobana daacee reenfa goobana daacee sinii baasuu deema Abiy Ahmed iga haacaaluu liqimsitanii iga haacaaluu dhugdanii burcuqqoo qicattee dhugdeen maan shawaar iga haacaaluu burcuqqoo qicattanii dhugdan jechuudha warri burcuqqoon sinan qatellee marfeedhaan sinii kenne jechuudha Abiy Ahmed ilmaan tuulamaa salphina guddaa jala jirtanii kaafalmadha ilmaan tuulamaa salphina guddaa jala jirtanii kaafalmadha ijoolleen naannaa salaalee jirtan silaa duraanuu bu'aan qabdan ijoolleen salaalee bu'aan qabdu tokkittiin ishii ka bu'aa qabdu hin jirtu jechuudha Sinigale ijoolleen duukamii tokkittiin ishii bu'aan qabdu ijoolleen laga xaafoo tokkittiin ishii bu'aan qabdu tokkittiin ishii uummata obbaatii wali qabame anatu isinitti hima jechuudha kootu bayatillee Oromiyaan kan akka kee kanan qabdu diqaalaa shaarmuxaa kootu bayi ijji kee abadu ijji kee badee ilmaan goobana daacee akaakayyuu keessanii boollaa sinii qaa jira ilil jedha ol baati ilil jedha Sinigale hilil jedha ol baati arra arsiin akkasitti dhiigni isaa dhangala'ee ilmaan arargee akkasitti dhiigni isaa dhangala'ee isin ol galtanii raftan jechuudha akkasitti ol galtanii raftan jechuudha isin Oromoo keessaa adda akkamitti akaakayyuu keessanii bar warri kaleessa Finfinnee gurgurate abaabilee keessanii bar warri kaleessa Finfinnee gurgurate warri kaleessa Taaddasaa Birruu fannisiise bar akaakayyuu keessanii bar warri Agarii Tulluu ajjeesisiise bar akaakayyuu keessanii akkamitti ol baatanii fannifatanii Taaddasaa wannoo taane ala Sillaaseetti aanee yoo ala siidaan Sillaasee ka dhaabbatu ta'e warra kaleessa lafa gurgurate warra kaleessa arree gabbaraa tureetu isaantu lafa ol sinii ka'e akkamitti ol baatanii falmattanii jedha bar ilmaan tuulamaa ka'aatii falmadhaa salphina guddaa jala jirtanii ilmaan tuulamaa ka'aatii falmadhaa bakka walloon naannaa Oromiyaa Amaaraa Killilii taatee argitee Amaaraa Killilii taatee walloon salfii hiriira baate jechuudha ummata gantuu fi harcaatuu kana garuu warra abbaa garaa ilma abbaa gadaatu aangoorra nuu jira bar warruma kaleessa harree 30 harree 40 gabbaraa ture bar Minilikitti warra lafa isaa gadhiisee to baalee fi arsiitti gadi galee bar ummata wannoo kun jechuudha ummanni shawaa kanaafuu baat ka'aatii falmadha yookaan ofii akkamitti ol baatanii falmattan akkamitti ol baatanii falmattanii jedha bar akkamitti ol baatanii falmattan isin bar ergamuu malee ergachuun beektu ilmaan tuulamaa ergamuu malee ergachuun hin beektan jechuudha akkamitti gabbaatanii falmattarree akkamitti gabbaatanii dhugaa baastarree akaakayyuu keessan goobana daacee tura faasinii ba'aa jira bar akkamitti falmattan wallaahi billaahi animma shawummaa kiyya intaluma amboo ta'uu ofirraa mulqee lafa kaa malee intaluma amboo ta'uu isaa ofirraa mulqee lafa kaa yookaan yoo Oromoon kutaa 10 na fudhachuu baatte acha Goondarii fi Goojjamii gadi gala malee ilmaan tuulamaan taane malee adiin kun ilmaan tuulamaan taane ilmaan tuulamaa abadan hin taane jechuudha wallaahi billaahi hangaarraa kana dhiigni keenya gubatee hin beeku ilmaan tuulamaa waan hin taane ilmaan tuulamaa ani intala shawaan ta'u jechuudha guyyaa lama isin eegee achiin booddee laal waan ilmaan tuulamaa waggaa 150 irraa kaastee dhufte natu gadi isinii baasa jechuudha anatu qabatamaan argitee waan isin dalagaa turtan dalagaa keessan guutuu isaa qabee isin gadi isinii baa jechuudha waan garaa isin madeessu malee dalagu ammaan booddee yoo isin gabbaatanii falmachuu baattan maqaanu nyaattan jechuudha otoo Jawaar akkasitti kabajaa keessaniif gadi ba'ee kabajaa keessaniif gadi ba'ee caammaa ofirraa baasee biyya abbaasaa keessatti bar biyya abbaasaa keessa miila duwwaan deemnee bar Jawaar Haacaaluu Hundeessaa bar ani maatii kiyya ani ilmaan Oromootiif qaaliyatoo jedhu ilmaan tuulamaa dhugaa Haacaaluu liqimsitan Sinigalee baraamma boru amma ilmaan tuulamaa maal godhuu hedhan beektanii boru ilmaan tuulamaa maal godhuu beekan beektanii boru amma Shimallis Abdiisaa aangoorraanu jala ari'ame jedhee hiriira bahuuf deemu jechuudha Sinigalee uummata Shimallis Abdiisaa Taakkala Uumaa
aangorraa nu jalaa ari'ame akkamitti aangorraa nu jalaa ari'ama jedhee uummata gadi ba'uuf deebu jechuudha. Ilmaan Tuulamaa mee ilaala uummata kana Taayyee Danda'aafaatu mataa isaanii shirgodhee bar biloonii jijjiiraniin uummata waan xiqqoon biloonii jijjiiru jechuudha. Uummata dhugaa Haacaaluu liqimsee jechuudha. Sinii galee Haacaaluu dhuguma uummata Amboo keessaa dhalate dhuguma isin keessaa dhalate Haacaaluu Hundeessaa isin keessaa dhalate jedhaa bar. Isin keessaa dhalate otoo isin bakka isin jirtanii bar handhuura Oromiyaa keessatti lafa ilma Tuulamaa keessatti bar kan mataa facaasan. Ilma Tuulamaa lafa ilma Tuulamaa keessatti bar deemanii naannaa Amaaraatti miti bar silaa otoo gootummaa qabaattanii ijoolleen godina addaa Oromiyaa jirtan qeerroo wanti jedhamu hin jiru ilmaan farsoo natu isinitti hima jechuudha. Ilmaan farsoo anatu dhugaa jirtu isinitti hima jechuudha. Ilmaan haraqee uummata farsoo dhugee halkaniif guyyaa waltum anatu dikkii keessan isinitti hima jechuudha. Sinii galee garaa nu gubdan ilmaan farsoo natu isinitti hima. Ani intala Tuulamaati ilmaan farsooti isin. Uummata haraqee jala guddate. Otoo dhugaa beektanii argitee Oromoo kutaa 11 keessaa bar Oromoo kutaa 11 keessaa namni gadi ba'ee falmachuu qabu silaalmatu ilmaan Tuulamaa ture. Otoo namni gabba'ee falmachuu danda'u ture. Otoo dhuguma ilmaan Tuulamaa keessa ilmaan Tuulamaa warri naannaa Oromoo Finfinnee jirtu guutuun ishii bu'aa ka qabdu jirtu. Guutuun ishii bu'aan qabdu. Ani kawaamaa jiru Giincii Amboo ijoollee Gindibarat Shukutee gara Jaldu isaanii waammataa jira. Uummata asii naannaa godina addaa Oromiyaa jirtu uummataaf sa'a 24 Amaarri amantii biloonii jijjiirtee baandiraa lumuxxii sammuu keessatti uumte isaanii waammataa jiru jechuudha. Isinis waammataa jiru ani. Oromoo kutaa 11 keessaa ilmaan Amboo gara galgalaa lafa gara uummata jedhame isaa waammataa jira jechuudha. Kaatii falmadhaa salphina jala jirtanii. Salphina guddaa jala jirtan bara maaster pilaanii bar Harargee dhufee Finfinnee keessa jiraachuu fi miti bar Walloon dhuftee Finfinnee keessa jiraachuu fi miti bar Jimmi dhuftee Finfinnee keessa jiraachuu fi miti bar ummanni Tuulamaa tuqamee nuti akkamitti teenyaadhaa bar kan gadi ba'anii mataa isaanii akkasiin facaafame. Uummata gantuu bakka keessan sin arge Abiy Ahmed bakka keessan sin argee ilmaan keessan ilma keessan tokkicha keessan Haacaaluu Hundeessaa mataa facaasee bakka keessan sin argee Haacaaluu Hundeessaa mataa facaasee ilma keessan aangoorratti ol guure jechuudha. Ilmaan Tuulamaa ilmaan farsoo kaafalmadha. Ka'aatii gabba'aatii falmadha. Ilmaan farsoo warraas jala deemtee ani tokkittii shawaa maali shawaa jettu natu akkana gassin garagalchee jechuudha. Anatu akkana gassin isinif guure. Erga diddaan isintu kabajaaf jalaa fuudhe waan ta'eef. Isintu kabajaa of jalaa fuudhe. Ka'aatii falmadha. Harargeerraa lubbuun ijoollee Amboo uummata Harargeerraa garagarii bar ijoollee xixiqqishuutu wareegamaa jira bar ijoollee utaalteen quufne wareegamaa jira bar ka'aatii falmadha. Ka'aatii falmadha. Sinii galee gaafa Oromoon bilisoomte akkuma uummanni Jimmaa maaster pilaanii irra gabba'ee dubbachuu didee har'aa biyyi waliin dhaabbattee jirti qeerroon Jimmaa tokkoon keessa wal beekna laal. Sinii galee Oromoon Arsiin kophaatti bilisoomuuf hin deemu bar Arsiidhaa bar eenyumtuu Oromiyaa keessatti namni lafni miileenni meeqa kan isaa kennamu hin jiru jechuudha. Namni lafti miileenni lama kan isaa kennamu hin jiru hundumtuu yoo jiraate illee kaaree 200 gaafa du'ellee meetirii 2 yookaan meetirii 3 keessa ta'uu jechuudha. Sinii galee Haacaaluu ani uummata kiyyaaf qaalii jedhe liqimsitan jechuudha. Jawaariin akkasitti sabboontota Amboo jedhee caammaa baafatee kabajaa keessaniif miila duwwaa ispaaltii Amboo irra deeme ispaaltii irraa caammaan isaa bakka dhaabbatee irraa xaragdanii arraabdan jechuudha. Ilmaan Amboo ka'aatii falmadha. Ka'aatii falmadha. Ka'aatii falmadha. Qeerroon Amboo ka'aatii falmadha. Jawaariin dhugaa jawaarii liqimsaa jirtan jechuudha. Ilmaan Goobana Daaccee maqaa nu nyaattanii Giincii Salaa qeerroo Salaalee ilmaan farsoo qaata sin dhiise jechuudha. Ilmaan farsoo qaata sin dhiise siniin. Sinii galee uummata ijoollee naannaa Salaalee jirtu qaata isin dhiise qeerroon Amboo kaafalmadha. Jawaar kabajaa keessanii miila duwwaa deeme. Jawaar kabajaa keessanii miila duwwaa deeme kaafalmadha. Ka'aatii falmadha. Haacaaluu ani maatii kiyya uummata kiyyaaf qaalii jedhe liqimsatan jechuudha. Ilmaan Tuulamaa ka'aatii falmadha. Kabajaa ofirraa fuudhaa jirtanii kabajaa keessan of jala deebisa. Ka'aatii falmadha. Ilmaan farsoo ilmaan Goobana Daacee akkami gabbaatanii waa dubbattan. Akkami gabbaatanii waa dubbattan akaakayyuu keessanii boollaa isinii ka'aa jira. Namni harkaa fi harmarra
ummata arargee fi arsiirraa murtisiise ilmaan goobana daacee ka'aatii falmadhaa rabbi dachee kanarraa sinaa dhabamsiisuu sinii ka garbummaa waggaa meeqa nurra baatee deemaa ture ka'aatii falmadhaa mooraalii nu cabsisiistan mootaa keenya akka nuti qaqqabannee deemnu nu gootan jechuu ka'aatii falmadhaa ilmaan akaakayyuu keessanii boollaa sinii ka'e ummata taabota jedhee sa'aa 24 taabonni bu'ee jedhee amaarri sinirratti diraamaa sinirra dalagdee biloonii mataa sinii kaa jirti jechuu ka'aatii falmadhaa ilmaan tuulamaa ka'aatii falmadhaa lukkuun tuulamaan duunee bar lukkuun tuulamaan duunee laal nyamarirraa ka'eeti kan qawween arsii fi arargee keessa deemee ilmaan keenya ficcisiisan ilmaan arsii ka dhumate shawaa keessa ba'eeti xiyyitiin meeqa kan arsii gadi galee har'a uummanni keenya dhumataa jiru sinii galee ka'aatii falmadhaa ka'aatii falmadhaa ilmaan tuulamaa ka'aatii falmadhaa uummata garbummaa mataarra baatee deemaa ture waggaa meeqa guutuu waggaa 150 wanti oromoo cabsisiisaa ture ilmaan oromooti ilmaan tuulamaati warri kaleessallee haacaaluu liqimsisiise kan akka Taakkalaa Uumaa Shimallis Abdiisaa Addisuu Araggaa Adaanech Abeebee guutuun isaanii Adaanech Abeebeellee warra naannaa Finfinnee irraa buqqee yeroo sana arsii keessa qubate jechuu sinii galee ka'aatii falmadhaa ilmaan farsoo ka'aatii falmadhaa warri azala deemtee maali shawaa maali jettuun maal shaarmuxaa diqaalaa ka'aatii falmadhaa diddanii jirtanii ka'aa falmadhaa warra waggaa 150 guutuu garbummaa ofirra baatee lakkii bilisummaa nu wayyu harree 40 gabbaruu nu wayyaa re'ee 40 gabbaruu nu wayyaa minaan keenya harka dhibbarraa 50 gabbaruu nu wayya uummata jedhee garbummaa ofirra baatee deemu isin bar ilmaan tuulamaa jechuun bar nama haacaaluu ajjeesanii otoo siidaa Minilikii achiin buqqisiin galee bar ilmaan tuulamaa jechuun uummata sodaattu Abiy Ahmadu wallahi billahi ilmaan tuulamaa kana sirritti gingilchee beeka malee sirritti isin gingilchee beeka sirritti isin gingilchee beeka jechuun borumoo Taakkalaa Uumaa aangoorraa nu jala ari'ame jettanii hiriira ba'uuf deemtan jechuudha. Sidii galee erga kabajaaf jalaa fuutanii ani ammaan booddee ani shawaa jedhee waliin ba'u yoo isin gabbaatanii boruun falmatiin ani arsii yookaan arargee yookaan gujii fi boorana gaggala malee gosa keessanii madhee waliin baane sidii galee gosa keessanii madhee waliin baane warra dhugaa haacaaluu liqimse warra jawaarii dhugaa isaa liqimse kabajaa keessaniif bar uummata tuulamaa kabajaa isaatiif caammaaf irraa baasee bar in beekaa bar wannan biloonii jijjiireen Shimallis Abdiisaa biloonii ilmaan ijoollee giinci biloonii jijjiireen biloonii isaanii jijjiiree kan bar waan nama garramu bar uummata waggaa meeqa guutuu garbummaa ofirra baatee deemu godina addaa Finfinnee jara warri jirtan warri duukamii laga xaafoo laga daadhii koyyee foccee warri jettan warra koyyee kondominiyeemii koyyee foccee bar otoo isin gabbaatanii dubbatiin barka Jawaar gabba'ee isinii sagalee ta'e dhugaa haacaaluu uummata liqimsee barisin dhugaa haacaaluu uummata liqimse haacaaluu ani uummata kiyyaaf qaalii jedhe warri ragaatti ba'aa jirtanillee tokkoon keessan nu harka ga'ee jira jechuu sidii galee warri harka 100 keessaa 100tti warri Jawaar irra gabba'ee ragaa ba'uuf deemu ilmaan tuulamaatii kanatti nyaadhaatti quufaa ilmaan farsoo anatu mataa agarsin deebise jechuu duraanuu ilmaan tuulamaa bu'aa tokko qabdanii rabbi dimixmaaxii sinaa balleessu otoo duutaniituma duniyaa kanarraa dhabamtanii oromoon kutaa 11 hanga tuulamni duniyaarraa dhabamtutti ilmaan oromoo kutaa 10 bilisoomuu dandeessu jechuu namni garbummaa kaleessallee garbummaa kana mataarra nu baatee nu fidee dhufe ilmaan tuulamaati akkam anatu likkii keessan sinitti hima erga diddanii gabbaatanii erga farmachuu diddanii du'a haacaaluu irratti otoo waa tokko gabbaatanii koshin godhanii mana galtan jechuu otoo gabbaatanii waa tokko koshin godhin uummata ol deebi'ee gale jechuu uummata dhugaa haacaaluu liqimseesin uummata forofaayilii Taakkalaa Uumaa forofaayilii godhatu sa'aatii uummanni oromoo dhumataa jirutti sa'aatii Jawaar mana hidhaa jirutti sa'aatii Abdii Raggaasaa mana hidhaa jirutti sa'aatii qeerroon oromoo mana hidhaa jirutti sa'aatii qarree fi qeerroon oromoo itti wareegamaa jirutti bara Abiyyii bar gujii keessatti kan ilmaan dhiiraa gudeedaman bara Abiyyii bar isin garuu har'a gadi baatanii ergamtuu Abiyyiin kan taatanii ani bar ka Shimallis Abdiisaa nan dhimnee bar ka Taakkalaa Uumaa nan dhimnee bar ka Addisuu Araggaafa nan dhimnee bar ka Adaanech Abeebee nan dhimnee bar qeerroo Amboo maaltu sakaalee manatti sin hambisee jedhaa baran
maaltu sakaalee manatti sin hambise sakaallaa jala maaltu sin galche jedhaa bar uummata kaleessa maaster pilaanii gabbayee dhoose maali otoo bar waan nama garrabu bar ilmaan tuulamaa warri naannaa Finfinnee jirtu guutuun otoo rawannoo jettee bar uummata irra gadi dhangala'uu danda'u bar uummata naannaa Finfinnee keessa jirtu irra gadi dhangala'uu danda'u bar warri buraayyuu keessa jirullee warri laga xaafoo jirullee warra Finfinnee keessa jiraataa jiru sujuudatti buuta jechuun itti salaattan wanti angasin nafxanyaa sodaatanii jiru jechuun akkamii gabbaatanii falmattarree akaakayyuu keessan abaabilee keessan isantu lafaasinii ka'aa jira uummata ergamuu barate uummata ergachuun beekne isintu gadi ba'ee isaantu lafaasinii ka'aa jira akkamii gabbaatanii falmattan akkamii gabbaatanii waa kosh gootan isin bar tisiisa amaaraa ajjeesuu manna argitee deebitanii lubbuu ilmaan Oromoo balleessuu isinii wayyaa bar namni arra harsii fi arargee keessatti ilmaan keenya ficcisiise bar Shimallis Abdiisaa bar ilma Tuulamaatii bar isinillee gabbaatanii waan dubbattanii gabbaatanii waa koshin gootanii isaa waliin dhaabbatan jechuudha ilma abbaa gadaa jettanii warruma kadeessa bar waan nama garramu bar gaafa deeggarsa Abiy Ahmadiif gadi yaa'an bar uummata farda qabatee gadi yaa'ee bar isaan uummata waa fakkeessuu jaalatu uummata kijibaa anatu likkii keessan sinitti majachuu gabba'aatii falmadha gadi ba'aatii falmadha waan intaane keessa jirtanii gadi ba'aa falmadha wallaahi billaahi anga ilmaan Tuulamaa gabbaatee falmattutti uman dhaamne waan tokko waan mataa ilmaan Tuulamaa madeessu gabbayee fuudhee gabbaa jechuu isini galee anammaan booddee Tuulama keessa Arsii fi Baalee gadi gala jechuu Arargee yookaan immoo achi gara Gujii fi Maali gadi gala jechuu yookaan Amaara gosa Amaaraa fudhadhee galuu naa wayya uummata ergamtu kana waliin Oromoo jedhee waamamu manna isini galee kanaafu nagaa kana caala isini galee amma afaan kiyyallee nagooksitanii jirtan gabbaatanii borullee sillaalaami gabbaatanii oo falmachuu baattan anatu likkii keessan sinitti hima jechuu anatu likkii keessan sinitti hima bakka mee ijoollee yaada qabdan ijoollee yaada qabdan ijoollee yaada qabdan ijoollee yaada qabdan wanti Oromoo kutaa 11 keessaa galchee isin raffisuun na dhibee baranaan ijoollee yaada qabdan yoo jiraattan mee amma ilmaan Tuulamaa mee mana galtanii raftanii warri arra duuni isinii qophaa'e akka isin otoon du'iin bultan sin laalla yoo rasaasni Abiyyi isin nyaachuu baatellee maal jettan otoo waa nyaatanii tan sin jedhee achumaan lubbuun keessan baati eeggam sinii gadee ilmaan Tuulamaatiin nuti gadi ba'aatii nuu lolaa siniin jechaa jirru bar gadi ba'aatii nuu lolaa siniin jechaa jirru karaa cufaa akka qeerroo Arargee akka qeerroo Jimmaa akka qeerroo Gujii akka qeerroo Wallaggaa karaa cufaa akka waraanni tokko sin keessa ba'ee uummata kutaa 11 bira dhaqne jechuudha. Mataa nama nyaatu. Ijoollee yaada qabda yoo jiraatan. Halloo. Si dhagaa jira yaada keetti fuuf. Akkam jirtu fayyaa keeti? Ani nagum. Fuuf yaada keetti. Bareedduudha yaada gaariirraa dubbataa jirta akka nam tokkotti gandatti dhalatte qeequu waa hunda dubbachuun gaariidha garuu uummatas gabbaa hin arrabsini goota babaay'ee fi uummata qaqaalii ka akka Jeneraal Taaddasaa Birruu ka akka Caaluu Dheengaddallee siidaa Minilik Oromiyaa keessa dhaabbachuu qabdu. Ilmaan Tuulamaa akka erga gaafa dhalataniiti warruma qabrii keessa jiruun dhaadataa dhiisi warruma qabrii keessa jiru. Dhugaadha rakkoon tokko numa jira sun Tuulama qofaa keessa miti gantuu fi hattuunii fi namni saba ofiitiif hin taane namni saba ofii dhiiga dhugdu Oromiyaa kutaalee hedduu keessa jirti ammoo guutuu akkasitti gandatti dhalatte gantuu nama 5 nama 6 yookaan nama 8 arrabsitu immoo nama nagaa jira waan ta'edha. Ol ba'anii gootummaa isaanii nu agarsiisan. Hawaasa guutuu Amboo har'a laaliiriira irratti horiirra oolte namatu warreen mootummaa kijibanii wanna tokko argisiisaa oolan malee Amboollee akkuma kutaalee Oromiyaa kamiiriira oolte har'allee. Garuu immoo kutaalee bakka adda addaa keessa Shawaa keessa jiru bakki tokko waan hiriira ba'anii rakkoo adda addaan ibsataniif jecha hundan arrabsin. Maaliif warri nama immoo gandummaa qabu jira. Maal akka ta'e beektaa uummanni naannaa Salaale uummanni godina addaa Oromiyaa jirtu naannaa Finfinnee
isaan duraanuu uummata rafee beekta. Harafan isaan irra keessa ture. Gaafa unkaan ammaa miti maaster pilaan gaafuma maaster pilaan iyyuu uummata irra keessa ture isaaniin hin ture. Sinii galee uummata rafee warra kaleessa garuu bilisummaa qabsiise. Warra kaleessa Jawaar miila duwwaa keessa deemee nu qaanfachiise sii galee. Dhugaadha Jawaari rakkachuu irratti Jawaar dhukkufachuu irratti kutaaleen kami Oromiyaa keessa jirtu Oromiyaa miti Sumaaleen hiriira baatee warri kun yakka mana hidhaatii ba'uu qaba waan jechaa jiranuuf Oromiyaan hundi kana biratti cinaa dhaabbatanii akka inni ba'u gochuun waan gaariidha. Yaada kan kee bakka hedduutti fudhatama qabaa nan fudhanillee garuu immoo nama saba isaatiif quuqamu akka caaluu fayyadeen gadda keessaa du'e jira waan ta'eedhaaf hawaasa guutuu walitti qabdeen irrabsini abbaa qeequu barbaadde qeeqaa bakka tokko illee bakka sirriitti waan kana qabsoo irratti hirmaanne qeequu qabda. Sii gala. Qeeqee bar waan bar ilmaan tuulamaa kaleessallee arrallee ijoolluma ambootu gadi ba'ee dhumataa ture jechuudha. Kaleessallee gaafa maaster pilaaniillee otoo buraayyuun otoo jirtu laga xaafoo laga dhaadhi karri Oromoo shanan otoo jirtu achi keessa kiiloomeetira 300 amborraa ka'anii falmii agarsiisan jechuudha. Si galee. Dhugaadha warri amboo galatoomanuu qabsoo Oromoo keessatti adda dureedha. Akkuma nu waliin beennu garuu immoo yeroo ammaa kana tarii wanta tokko waan jiruuf akkati amma jette naannoon buraayyuu fi sulultaaf sabbataan kuni qabsoo Oromoo keessatti dhugaadha dudduubbeetti hafanii jiru. Agasmara hirmaannaan isaanii mul'atu. Haa ta'u egaa godina addaa waan ta'aniif tarii sabaa fi sablammoota biraatu jararra hedduu waan ta'eef tarii qabsoo kana irratti hirmaachuun xiqqoo isaan rakkisa ta'uun hin mala. Kanaafi qeequu waan gaariidha. Yaada kan kee dabarfachuu waan gaariidha. Laal. Argitee badaa ofiillee gaarii ofiillee abbaatu sororfata beekta. Si galee abbaatu sororfata si galee amma too Oromoon bakka otoo amma Arsii keessaa yookaan Jimma keessaa yookaan Harargee keessaa gabbaadii waa'ee uummata Shawaa dubbatanii qaata uummanni anillee qaata gir jedheetti gadi yaa'ee beekta. Yoo ani dubbadhe garuu anarraa bareeda waan ta'eef si galee. Dhugaadha sirraa bareeda amma laalogguut akkasitti yoo taartee miira keessa galtee dubbattee jette nama tokko nama koomentii barreessu dhugaa rabbi argee waa hedduu gaddaan oole nuti baga akkas taane nuti gantuu hin qabnu jedhu Oromiyaadhuma keessa guutaan gantuu hin qabne hin jiru gantuun kutaa kamiyyuu keessa jira garuu immoo nuti akka Oromootti mirga keenya falmachuuf walii gallee nama sabboontota qabu nama mirga ofii kabachiifachuu danda'u taane walii wajjin dhaabbachuun baay'ee nu barbaachisaadha. Kanaafi yogguu yaada kee dabarfattu atillee waan akkasitti dabarfadhu nutis wal duuka dhaabbannee wal cinaa dhaabbannee rakkoo amma keessa jiru kana keessaa bahuudhaaf warreen mirga keenya sarban warreen halkanii guyyaa dhiiga ilmaan keenya maccaa fi tuulama keessatti warra sikkoon mandoo warra arfan qalloo fi olloo keessatti illee dhiiga keenya ganna qabnu ofirraa darbuudhaaf yoo tokkummaa qabaannee fi yoo wal dhageettii qabaanne yoo akkasitti deemnee kaayyoo keenyallee galmaan gaannan jedha galatoomii nama biraallee yaada fuudhii atirree miilaan hin hoogganaminii miira hooggani malee tasgabbaa'ii baay'ee galatoominaa affeeruu keetiif. Ayyee atillee galatoomi seentee yaada nu kennu keetiif. Mee ijoolleen biraa namni yaada qabdan. Hello. Sidagaara. Sabbontu akkam keef inaarin tasgabbaa'ee nutti tasgabbaa'aa ta'e qabsoon Oromoo iddoonnee nama dhaabdi wanni ati amma dubbatte garuu dhugaadha amma namni kana keessa seenee akka namatti kararraa gortee fa'aa si gorsuu fa'aa yaalii godhanii dhugaa dubbatan malee bilisummaan hin jirtu. Amma haqa jirturra dhaabbannee dubbanna nama arrabsuu fi nama xiqqeessuu otoo hin taane keessattuu diaasporaa keessatti illee fudhattee ilaalte irra guddaa warri argitee miidiyaa isaat gubbaa ba'ee iyyaa jiru ijoollee tuulamaati ijoollee shawaati warra akka amma Faayisaa Roobaa fa'aa yoo fudhattee warra akka Gammachuu yoo fudhattee warra akka biraan eenyu intalattii jechuu san fa'aa fudhattu jaruma garuu haa ta'u hanqinni qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti yookaan uummata Oromoo keessaa maaliif tuulamni gad deebitii yoo jettee gaafatte gaafii deebii isaanirraa iyyuu argachuu ni dandeessa garuu wanni kuni seenama kaleessa qabsoo Taaddeen Birruu Gudhanfaa keessatti yoo ilaalte hundi qabsaa'ee jechuu hin dandeessu tuulama keessaa shawaa keessaa goobantoota jedhanii maqaan maaliif baheef waan kaleessa isaan Minilikii waliin harkadhaaniif kuni maqaa haqa jiru atama arrabsuu baattee dhugaa wanni lafaa fuutee dubbattee jirtu haqa jiru garuu Jawaar Muhammad kophee baafatee biyyattii sanirratti isin ulfeessee isin kabajee isiniif dhaabbate
Maaliif hin qabsoo Oromoo keessaaf taniitti itti gaafatte deebii isaan irraa argachuu ni dandeessa. Garuu amma wanni jiru lafa Finfinneetti maaliif gabbaatanii balaan buusne maaliif dhiigaa caaluun kafalanne maaliif siidaa Minilikiin diinee kaati jettuunii fi waan isaan achitti dhiyaatanii fi Finfinneetti wanna biraatiif miti. Amma yoo laaltu waliigalatti lafa Oromiyaa kana keessatti Arsii fi Harargee dhiin isaanii jigaa jira. Maaliif Oromoo waan ta'aniif lafa Oromiyaa waan taateef malee Finfinnee dhiyaatanii fi miti. Kana odoo jiru odoo dhugaan kun jiru Arsii yoo lafti bilisoomte yookaan Arsii fi Harargee qofa bichaa miti gubbaa jiraatu. Ammas ijoolleen laal warri abbaan isaanii baalasilxaanii tureef yookaan abbaan isaanii Kaleessa Hayilasillaasee fi Minilikii waliin beekame silxaanuu bichaa qabatuu deeman malee dantaa keetiif dantaa hiyyeessa Oromootiif fi Oromtichaatiif yookaan biyya Oromiyaatiif namni qabsaa jiru hin jiru. Shimallis Abdiisaa fi Injiinar Takkalaa Uumaa fi Abdiisuu Araggaa maqaa ijoollee tuulamaa nyaatu keessallee boolla keessatti awwaalan. Warri Kaleessa amma masaraa mootummaa seenii akkasitti argitee bakka shuumannataa wal jiru kunniin baay'inni isaanii. Kuni salphina uummata Oromoo hundaati. Uummanni Oromoo arrabaan osoo hin taane hayni jirullee karaa ijoollee Shawaa Tuulamaatiin qabsoon laafaa jira. Qabsoon tun maaliif laafti? Namni hundi beekee walitti himuun barbaachisa. Yoo kana sirreessuu hin dandeenye qajeelumaan hunduu goobantoota taanetu maal lafa gurgurree jiraannaa jecha. Maaliif wanni dhumuuf wanni Oromoo dhumuuf hin jiru. Atillee wanni Oromoo fi Oromiyaa itti dhumtuuf hin jirtu jecha. Dhugaa walitti himanii wal gurguru. San ta'uu baannani lakkiitti maqamataa addee birruutii fi waaqoo fi jaarraa abbaa gadaatiin daldaallee sanumaan qabsoo goonoo ka'an taate kuni kasaaraa guddaa keessa nama naqaa. Ati akka intala Oromoo takkatti namni dhugaadha. Namni ganda ofitti quba qabu sabboonummaa hagam akka qabu namni hundi ni beeka. Gandaan qabsaa'uuf osoo hin taane haqatu jallati. Haqa jallati kana irratti dhaabbattee dubbataa jirta. Borummoo achi as buqqisanii warri argitee intarneeta kana irratti qabsaa'ummaa ofii qabuu fi argitee sabboonummaa ofii as gubbatti beeksisu warri argitee goofandiidhaan beekamu sagalee namaa muraa bakka yaada namaa muraa akkana jedhanii albaanii kuni haqa jiru. Miidiyaa hundarra ijoolleen Tuulamaa guutamtee jirti. Garuu diyaaspooraa keessatti gootummaa hedduu qaban. Biyya keessatti maaliif gootummaa dhabanii gaafii Oromoo hundaati. Ammas takkammoo wanni nu akka haqatti ol bira kennee dubbannu gantuu yeroo ammaa kanatti kutaa Shawaa qofa bichaa donte Shawaan akkuma jirtuun raftee gantuun kutaa 10 keessa gadi yaa'aa jirti. Kutaa Arsii keessaa kutaa Harargee keessa yaa'aa jirti. Gantuun tummaa baay'attee hojjettee gaafii Oromootti keessa galchitee ka gaafattu taate bara Oromoon ofii wal gurguru, bara Oromoon dhiiga ofii wal gannaqu, bara Oromoon gootoo ofii wal ajjeesu taamtee jecha. Hayni jirus kana. Nafxanyaan gootummaa qabaattee humna qabaattee baay'inaan Oromoo hin dhoofu hin ajjeefne. Haacaaluu ka ajjeese uummatuma gantuu nafxanyaaf argitee meeshaa baadhatee Oromiyaa irratti nafxanyaa obboleesso Haacaaluu ka galaafate ilmaan Tuulamaati. Ati maaliif fagoo deemte? Ilmaan Tuulamaati. Warruma amma rafu kana warra dhiiga Haacaaluu marfee waraannate bar ilmaan Tuulamaa jechuudha. Ilmaan Tuulamaati dhiiga Haacaaluu. Sun haqa jiru garuu amma haquma irratti wal bira dhaabannee dubbanna. Wanni fedhaa dhufu haqa irratti wal bira dhaabbanne yoo Oromiyaaf dubbanne kara fedhee abbaan fedhaa dhufu nama Oromummaaf dhaabbate waliin dhaabbanna. Nama Oromiyaa gurgurummoo Oromoo tana argitee fuudhee nafxanyaa jala gadi hidhu dandeenyu mataa dargalchinaa dadhabnu biraa itti dhaabbannaa jecha. Tanuma lamaan amma qabsoon jirtu ati jajjabaadhu garuu tasgabbaa'ee akka obboleessi kee baanu haqa jirtu dubbadhu irraan deebiniiti. Haqa jirtu irratti immoo si bira dhaabbanna. Kun waan jiru. Ijoolleen Shawaa seenaa Oromoo keessatti ilaal loltu Shawaa shimalaan lolteen dhugaa gaafa loltu ni lolti. Gaafa garii immoo galtee argitee rafuun kun likkii natti hin fakkaatu argitee. Maaliif goonni ijoolleen isaanii fakkeenya fudhattu beektaa ijoollee Oromoo Shawaa Tuulamaa saqqaltee ajjeesaa jirti nafxanyaan ol gara galchite. Gumaa ofiitu kafalatuu dadhabaa jiran waan garaa nama nyaatu. Gumaa ofii. Gumaan Shawaa gumaa Oromooti jecha. Dhugaa Haacaaluun kaffallee bara ammammaatti. Nafxanyaan bar miila duwwaa laal sa'aa 24 otoon guutiin reenfa Haacaaluu achi keessaa darbanii bar handhuura isaanii keessatti si galee. Handhuura isaanii keessatti bar tanuu Shimallis Abdiisaa bar ka ol ba'ee Shimallis Abdiisaa bar maatii kiyyannaa barbaade maatiin barbaadu yoo argite akka
akkuma seera Oromootti si galee akkuma seera Oromootti jechuun reenfi tokko namni tokko yoo du'e argitee mana warra jalqaba mana niitii seenuu qabaa ture si galee mana ijoollee isaa seenee mana ijoollee isaa irratti taaziyaa namni achitti irra ga'eeti bootaa awwaalchaa fudhatama jechuudha. Isaan garuu ilmaan Tuulamaa otoo naannaa san jiranii reenfa Haacaaluu fuudhanii sanuu laal kabajaan otoo hin ta'in akka saree si galee saree amma saree kabajaa dhabe jechuudha. Haacaaluu fuudhanii Amboo gad darbanii deeman baadiyyaa keessatti si galee wanti qaanyiin kana caalu jira. Tuffiin kana ilmaan Tuulamaa wallaahi waggaa 150 irraa kaasee warri ummaan Oromoo kan cabsisiisaa ture ilmaanuma Tuulamaati bar warri lafa gurgurataa ture illee Tuulamaa bar kana bar kan garaasi gubu bar Amboo ijoollee Amboo dhiisi ijoolleen Amboo sabboontota beeyta Amboo garagaraa lafa garagara amma namni hirriba guddaa keessa jiru argitee uummata naannaa Finfinnee jiru si galee ummata sa'a 24 Amaarri taabota tasitti gadi bu'ee Gabreeli tasitti gadi bu'ee Mikaa'eeli tasitti gadi bu'ee jedhee lafa isaanii saamaa oolu. Sigalee kanaafuu ilmaan Tuulamaa hirriba guddaa jala jira jechuudha. Ilmaan Tuulamaa kan amma ammaatti mataa ol qabatan illee waa'ee sababa ijoollee Ambootiif. Wallaahi billaahi ijoollee sababa ijoollee Ambootiin mataa ol qabattee deemti ilmaan Tuulamaa. Dhugaa jirtuu walii kan himne jechuudha. Amboo fi Giincii fi Finfinneen bar kiiloomeetira 300 walirraa fagaataa bar achii kaatee lolte ilaali ijoolleen keenya. Sigalee ilmaan Tuulamaa naannaa Finfinnee jirtu guutuun isaanii rafanii jiran hirriba jala jiran jechuudha. Isaanii waamtullee ammaa miti yeroo maaster pilaanii godina addaatti jalaa ce'uyyuu uummanni gabba'een falmalleessaa waamtaree harree duuteen kurjettaa. Laalama waa takka jira sabboontuu Intalamboo waa takkatu jira amma wanni ati dubbatti kun waan ijoodha garuu waan bareeda ana wanni asirratti jajjabeessu. Beektoota Oromoo warri jedhanii kana waliin jechuun fedhan geeftitti jemmee waa takka hubadhu waa'ee siyaasaa kana laal. Dhokataniiti sabboonummaa walii kennanii walumaan polotikaa Oromoo oofan. Yoo kana sirreessuu hin dandeenye walitti himuu hin dandeenye qabsoo ofii oofuu hin danda'an. Amma warri gootota waliin jedhu warri miidiyaa gubbaa alba hundiin dulloonni tunniin kana walitti himtu. Ni beeyti bar ni beeyti. Ni beeyti walitti himtu. Wal dhukkaamsaa deemti garuu diinni dhufe mukatti naqaatiin lafa abbaa isaaniitii fi dhiiga ilmaan Oromoo gad naqaa jecha. Kuni haqa jiru garuu ani. Hanga bara wayyaanee lafa bulchaa turte bar Finfinneen hanga barana characharanii laal godina addaatti achi ce'anii hanga koyyee foccaa achi ce'anii bar kondominiyeemii irratti ijaaree bar ilma Tuulamaati bar Taakkalaa Uumaati bar kan nafxanyaa laal Arsii keessaa buqqaan jedhanii Goondarii fi Goojjamiin keessaa fidee kan dheengadda maaster kondominiyeemii Jawaar sigalee Jawaarii irraa buusisiise san uummata naannaa Arsii fi Maalii keessaa buqqee jedhee warra soddoota isaanii achi Goojjamii fi Goondar irraa fidee uummata kondominiyeemii koyyee foccee hireefi jechuudha. Sinigalee. Akkasaniiti ati yaada keetti fufiiti garuu nu wanni si wajjin dhaabbannu yaada kee karaa miidiyaatiin karaa argitee viidiyoo keetiin yaadni dubbatti yaada bareeda garuu kashalabboonni feesbuukaa dhufte akkasii yaada si harkaan micciirree haayini jirtu haayini dubbatte akkuma jiru haqa jiru kanarratti uummanni Oromoo suutolitti himaa. Fala godhatu qaba. Wanni amma masaraa san keessatti amma Arsii keessatti fudhatte maal jedhanii dubbatte nafxanyaan namni Islaaman ta'in Oromoo miti jedhanii nu jeesaa jiran jettee ijoolleen Shawaa Tuulamaa iyyaa jirte jecha. Kanallee diraamaa kanallee kadala gurmaanuma Tuulamaatu uummata garaan bulu jechuudha. Isaanuma Abiy Ahmed bara osoo maallaqa guddaa fillee kenneefi waan akka birrii dhibba barka shunkurtii bituu hin dandeenye kenneefi kan isaan diraamaa kana dalagan gayyaa'anii. Akkasanitti ulfaadhu bastu yaana biraatti kenname hedduu seenuuf deema garuu namni hedduu seenu kun yaadatti kenna irratti akkasii harkaa kanarraatiif baaflee eeggadhuuti yaada keetirratti yoo kennatanii kennatu baatan immoo of qulqulleessanii argitee hunduu yaada biraa caffara odoo jechuun hin taane qabsoon Oromoo kara Tuulamaatiin laaftee akka jabaattu kan namni irratti dubbatuu qabu. Dirqama achi parsinaalee dhaqanii arrabsuu odoo hin taane jabaatuu qabdi. Jabaatu qabdi biyya keessa kan nama gurguraa jiru jara biyya alaa kana keessa sabboonummaa kaasaa jara kun likkii miti kun haqa jiru kanuma seen jira ulfaadhu. Ayyee galatoomaatillee.
ijoolleen carraa gaafatanii hin kaasne baas keessaa. Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام. قالت أمينة أكبر كيف يا دبري دار جرتا يعني كان كيدونا ما بونسا وقالت أمي سنجتشا واي أمتا خينا خان أمتا ورمو خان هدو تلومتا جرو خانا خان تبچو جرتو ورين فلمني وما في فلمني فلمچو قبدني كان جتو يا دا سريداتي akkasumatti ijoolleen arsii keessatti hedduudha namoonni madaanis kan du'anis hedduudha haa ta'u wanni jiru ummanni Oromoo tokkodha sabni Oromoo egaa Oromoon tokko ta'eetiin jedhee kun harka waliif dhayaa kun harka walitti kadhoo kun shaggaa miti osoo sirraayaniitiin tokko ta'anii falmatanii silaa gana diinnin mataa ol qabatee nurratti uf hin dhaadu ture. Hin dhagamaami? Hin dhagaamatu yaada kee. Kanaafiyyuu jechuudha tokko taaneetiin diina of seensisuu dhoorgine tokko taanee akka uummanni miidiyaa dhuunfaa ofiititti irratti bahee waan fedhe dubbataa akka fedhetti haasayaatiin harka nutti dha'u kanatti osoo ta'uu hin qabaatin yaadaan wal gorfataatiin kan wallaalellee wal gorfa namni Oromoo ta'e jechuudha dhiiga Oromummaa kan qabu ofiiniyyuu dhiiga sii galee. Osoo dhiiga ilmaan Oromoo akkasii gajjigu sanuu hin arginittiiniyyuu ofiiniyyuu dhiiga ilma namaati ilma namaa waan ta'eef jechuudha. Ilmaan Oromoo kan karaarra hafaa jiran kana nuti Hacaaluu wanti jaalannuuf inni sirba sirbeef miti yookaan inni aartistii tokko ta'eef miti. Namummaa isaatiif isa jaalanna. Waan inni Oromoo ta'eef, waan inni Oromoof dubbatuuf, waan inni Oromoof hojjetuuf bu'aa dhuunfaa isaa osoo ta'eeti jechuudha. Silaa hin du'u ture si galee. Osoo dhuunfaa ofiitiif akka kaawwaleen warra kaawwalee ta'e har'aa Hacaaluu irratti xiyyeeffatamee hin du'u ture nu keessaa hin dhabamu. Sagaleen kan kee baay'ee hin dhaga'amu sagalee kan kee sirreetti. Amma dhaga'ama? Hin dhaga'ama eetti fufu. Yaa jechuun miira keessa nama seensisa haalataa isaa. Homaayyuu gochuu hin dandeenyu garuu alhamdulillahi wanti godhan hin jiru. Ka isarraa maddeedha hadda Oromoo hundatti ka gadi dhufe jechuudha. Ka Jawaarii achi hafee kan uummata Oromoo kan ijoolleen sababa isaatiif gabbanii karaa irratti dhumataa jiru kana jechuudha. Maaliifi namni hundini gadi bahee bakka takkatti dhaabateetiin waliif hin falmine har'allee jechuudha. Boruu yoo Arsii keessaa namni du'e ol deebi'eetuma ta'a. Boru Harargee keessaa namni du'e ol deebi'ee ta'a. Bara asitti obboleettii kee asitti dhaaba. Otoo Oromoon kutaa 11 argitee yeroo tokkotti girdee gadi ba'ee bar sabaaf sablammii achi keessa jirtu guutuu shii Oromiyaa keessa jirtu bar miilaan irra deebi'ee darbuu danda'a bar. Garuu amma qabsoon Oromoo maal ta'aa jira? Gandaa fi laga galtanii argitee yoo Arsiin dubbatu kan keenya tuulamni irra fa jechuudha. Sigalee yoo bara maatii filaanii bakki gireen ka sodaattee gadi galtee bar waan uummanni Oromoo kutaa 11tti ka'ee fi bar sigalee waan Oromoo kutaa 11tti ba'ee Oromoon galaana irra dhangalaanaa jedhe jechuudha far sigalee kanaafuu ilmaan tuulamaa maaltu wanti tokko lubbuun guyyaa isaa lubbuun guyyaa isaa eegdi malee du'an oolchu beekta. Dhugaadha amma. Wanti nama ajaa'ibu keessaa as keessatti jechuudha nama ajaa'iba. Inshallah yoo dhugaan Oromummaan itti dhagahame yoo dhugaadhaan ati dhugaadhaan yoo Oromoo dhaabatte taate haddallee taatu borullee taate tarii inuma ka'anii wanta jara dhoorgillee jiraachuu danda'a isaan irratti xiyyeeffannee yaada dabarsinaa fi ilmaan tuulamaa wanti tokko isaanii ture ijoollee isaanii taangoo gubbaa jira karaaf galanii rafan. Ijoollee isaanii taangoo gubbaa. Nama ajaa'ibaayyuu beektaa uummanni aangoo sanuyyuu bare warra itti fayyadamaa hin jirre bara aangoodha wanna kana maqaaf kennanii fi fakkeenyaaf nutama bakka jirru kanatti maqaaf osoo hin taane ittiin mindaa fudhanne ittiin dalaganne jechuudha. Warruma mindaayyuu ittiin nyaatuu hin dandeenye akka gingilchaa midhaanii yoo kana gasii dabarsuu dide ka biraa bitatta akkasii itti jijjiiran aangoo sanirrayyuu taa'uu hin danda'an. Taakkala Uumaa argitee mi Taakkala Uumaa nama reenfa haa caaluutii fi maaliif fida jedhee manaa ba'ee deemee kan itti reenfi keessa kaawwamu fidee dhufa makiinaa fidee dhufa jedhee Jawaarii mana hidhaa darbe. Laal ammasumatti immoo itti garagaree Abiy Ahmed akka isaaniif hin taane argitee itti garagaree baatii lama ta'uun guutii aangoo irraa isa darbe jechuudha.
kana beekee ilmaan tuulamaa ka'u Sirri. bakka ilmaan tuulamaa Shimallis Abdiisaa bakka hin bu'u Addisuu Araggaa bakka hin bu'u Adaanech Abeebee bakka hin buutu ka'anii haa falmatani isaan Oromoo kutaa 11 keessaa dhadhaa kamtu isaanii qicame bar arra bar Oromoon otoo Haacaaluun ajjeefamuu baatee bar Oromoon waan fudhateetuma zim'ee ta'a bar mana isaa keessa wanti kun hundumtuu rakkoon kan ta'e bar ilma tuulamaa maaliif ajjeefama dhugaan Haacaaluu maaliif dhokata jedhanii reefuma Haacaaluu san geggeessuuf gadi ba'anii Jawaariin akkasi qabatan jechuudha. Nuti amma Jawaariin ilmaan tuulamaatiin nuti gadi ba'aati Jawaariin mana hidhaa keessaa nu baasaa jechaan hin jiru galee. Ka'aati biyya keessan irratti abbaa biyyaa ta'a. Taakkala uumaa bar godina addaa Oromiyaa guutuu shi characharee laal maaster pilaaniin hin dhaabate isiniif fakkaatee maaster pilaaniin harka lafa jalaatiin dalagaa ture jechuudha. Inni si galee maallaqa Banki Ameerikaa fi Awurooppaa keessa godhatee keessaa irraa bu'e jechuudha aangoo irraa si galee. Kanaafuu ilmaan tuulamaa ammallee kaanii haa falmatanii yaada keessatti. Annuti amma warra aangoo qabatee achirraa jijjiiramu warra teessoo jijjiiramuu miti reeffa firaa torba garagalchanii jedhanii akkasuma reeffa firaa torba garagalchanii jedhanii uummata Oromoo kan naannoo san jiru adaraa amaanaa ilmaan Oromoodha jechuudha. Gaafa Jawaarawaa ta'e ebaluu xiyyaa jedha martuuyyuu profaayilii kaayatee utaaluu irraa cufanii bakka jiru. Waliin kaanii falmatanii hoo jedhan kuni bineensaa mootummaa maaliiti kuni bineensaa halaala nama nyaatu kana isaayyuun ta'u osoo kajaraaf ta'u taate ilaal jaruma saniifuu ta'a bakka jarri teettutti kabajaa kennee fi akkami gabbaadii jarayyuu teessisa jaraayyuu hin ta'u sii galee. Gadi ba'ee barta akkala uumaata aangoo keenya irratti naafanii jedhanii bar Shimallis Abdiisaa gabbee aangootti nutti naafan jedhanii akkami gabbaadii falmatan. Aboo aangoo maal qabdi jarri nu sareedha osoo aangoo qabaatte ilmaan Oromoo maa akkana dhumatan indee osoo dhugumatti badamaa inni kana afaan shaaqaa san maqaa isaatu natti hin tolu ani maqaa isaatu Shimallis Abdiisaa maal jettesan qotiyyoo barani qotilee hancurraa wallahi hancurraa beektaa ganama ni beektaa hancurraa wayitaa aduun ittiin baane lalisaa wayitaa aduun baate. Maaliif akka du'e ni beektani Haacaaluun wanta jecha hin dhagaamati Haacaaluu kan ajjeesaniif sirba inni hin baasaa sirba kana eeggadhaa kan nama hundaafuu hin ta'a jedhee dubbate tokkoffaa akkasuma bahee hin dhagaamnee fi akka uummanni Oromoo irratti hin kaaneef ajjeese. Haacaaluu maaliif ajjeesan beekaa? Jawaariin illee wanti hidhee warra soddaa ilmaan goobana daacee jalaa tuqee beekta isaaf ajjeesanii. Warra soddaa Jawaariin illee maaliif hidhe beektaa? Namni amma waa'ee Haacaaluutiif bahee hidhee Jawaar maal jedhee intarbii guyyaa 3 moo guyyaa kam dura godhee gaafa saniillee yaadachuu baadhu warra biyya keessallee teennee qabsoof tarsiimoo akka itti oofnu beekna hiriirallee yoo barbaadan hiriirallee hin baana hiriira nurra godhu edanii jedheetiin dubbatee asiin dura bada warri kolkolleen kunniin warra miidiyaa ofii qaban Jawaarillee san deebiseef sanii fi televezyiiniin boqqolloo waa'ee misoomaa fi waa'uma boqqolloo bara 2000 bara kolkollee kanneen dabarsaa kanneen warra mataa fayyaa hin qabne ani immoo sanirra warra angoolii warra ruuzaatii nyaataati ruuza arabaa kanaan faa lafarra gangalattu shamarran illee geettu dubartii dhiira taatee dhiira hin taane shamara taatee shamara hin taane kolkollee as haasoftu kanneen faatuun na jibbisiise galee wallaahi laazim maatiin kan koo jechuudha faazariin kee baay'ee nama daddabaa tokko galee nama guddaadha. In gaafadhe waa'ee qabsoo kana akkamitti jirtanii dhageettan innaan nuti micattiitii akka taanu dhabne reediyoo warraa gurra nuuchee nu asii ilma kennaaf wayanna asiin ammootiin iyyuu jarri biyyi naga jedhaa nutti haasa'u. Sila maalumatu biyya bulchaa jira zamana kana nuti maalumatu biyya bulchaa jira. Maaliif gabbaatanii abiyyiin qeeqxanii jedhaa bara abiyyiin maaliif qeeqxan abiyyi amaara sii galee amma fakkeenyaaf jawaarota aangoo irratti ol ba'ee siidaa Taaddasaa Birruufaa dhaabaa kan gootota Oromoo dhaaba malee si galee deemee kan nafxanyaa fi maalii dhaabu jechuudha. Oromoon abiyyiin qeequu qabdan si galee abiyyiin bar waan haaromsu dhabee bakka Minilik duraa dhufee dhaabbate argitee Unxooxxoo deemee haaromteef jechuudha. Si galaami abiyyi jechuun sabboonaa nafxanyaati. Sagaleen kan kee dhaga'amu sabboonaa nafxanyaati yaa ilmaan Oromoo. Sabboonaa nafxanyaati abiyyi xiqqoo qabuu dhiisaati gattuu fi harcaatu mataa facaasuu qabda jechuudha.
Ayyaati illee yaada Dhugaadha keetti fi wallahi. sa'aatiin illee deemee jiraan illee irraa ba'uuf deema. Ishi galatoomii yeroo hedduullee naaf hin dhufan keetiif akkasitti uummanni keenya wal ta'aati ka qawwee qabataniitiin qawwee irratti dhukaasaas hin jiru tokkollee hin jiru. Fakkeenyaaf lubbuun nama tokkoo kan arsii yoo oole akka waan amboo keessatti kanaafuu uummanni bakka hedduudhaati tokko ta'a lafaa ka'aati karaa cufu. Waan biraa namni qawwee qabdanii kottaa lolaati ofirraa kaasaa isin hin jiru. Jarri iyyuu diinagdeen yoo dhaabatte hin argitu yoo bar miidiyaan gabbayee gaafatu wanta akkanaa jira jedhan waan akkanaa irraa guban qabnu waa'ee misoomaa malee misooma ilmi namaa yoo lubbuun keessaa bahutti jirti. Misooma sila ofii nyaachuuf moo biyya namaatti gurguratanii galii ittiin galfachuuf moo ilma namaa kun akkatti fixuun jiran misooma ka'eennu haasaan sila. Inni deemee naannaa Oromiyaa kam nuu miseense warra qabeenya warra soddoota salaa naannaa Finfinnee irratti misoomsaa jira. Oromoo warra kaan gaafadhu malee abiyyiin maaltu abiyyiin nu qeeksisu iyyuu nu barbaachisu malee si galee inni sabboonaa Amaaraa ilaalu waggaa 150 Amaara warra dulloo harree 39 gabbaree 40 maaliif fiduu dide jedhee harki irraa cite jechuun uummanni jala deemaa jiru kun amma si galee. Wallahi kun seenaa dhugaatii anaa miti waan kana ka dubbate wallahi tuulama keessa jira jedhan namichi kun maal kofaltee yaaki wallahi warra tuulamaati jedhan harree 39 fidee argite harree 40 gabbara jedhan 39 fidee akkamitti harree tokkitti irraa hirristi jedhanii harka irraa muran jedhan akkamitti harki keenya nurraa ciramuu didaa jedhanii ilmaan tuulamaa ciisa jechuudha silaa bar waa'ee nafxanyaa yoo ka'u argite hadda durummaan kan ka'ee falmachuu qabu bar ilmaan tuulamaati bar ani kan dhibu wanti jechuun nuti ummata komataa jirra malee nuti amma warra maalii qabate kanaallee miti fakkeenyaaf osoo aangoon qabatanii ka aangoon dhugaa ummataan bulchan jiraattu taateeti Jawaar achi keessaan ba'u sii galee Jawaar ummata ofiitii waan dhaabatuuf achi keessaa ba'eetiin nyaatamee har'a sii galee aga waan nyaatameeti. Ummanni garaa ofiitiin jiraatu ummanni saba Oromoo hin beenne ummanni Oromummaan tunoo maal ta'uu hin beenne sabboonummaan qaqqameeti maalii qaqqabee gowwaan lixeen shillixoon wallahi sabboonummaan furdaadha moo gurraacha maali jedha ilmi namaa sabboonaa ka ta'uu fi gurraachaaf jinni jaankaa ta'uu qaba silaa ilmi namaa ilma namaati bakka sabboonaa jechuun ati Oromoodha gaafa taate sabboonaadha dhiiga qulqulluudha dhiigni makaan qabu sabboonummaa kanatti beenna nuti. Silaa jechuudha jarrin aangoollee akka itti fayyadaman hin beektu osoo Oromoo taate aangoo akka fayyadamtu taateeti nama jechuun bar yoon jaalalaanillee jibbaanillee bulchuu barbaadan jechuudha jaalalallee irraa dhiisanii jibbaanillee bulchuu barbaadan ilmi namaa lubbuun akka hin baane dhoorguu qaban tissuu qaban balaa kana hunda ofii uumanii akkamittiin waan jararra nu qabnu uummanni keenya waltaa falmadhaa adaraa. Lafa keenya nurraa gurgurinaa jechaan jiru bara Oromoo lafa qaata ciratanii ilaala harka qincaatti gargar baafattee